الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ما دامت الليالي والأيام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدفة لكينيا دعوة لكينيا هم لكيسانو رحمن ربي ونجار ربي سنر حاجرات وجدا بكينو تتي والجيني جرغا منا أبوليسا كينيا كبجما قادي دين ربي تيف أرسا كفالات رجاي مساتي كأي خامل تاجو نمجي أموتشيرا شيخا كينيا مدى حجي محمود آدم جابر kira politik awal meja ramagala sandamu kesati ega sabab ninuti politik awal meja sababa Qur'an Rabbi kanatu yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami ayatihi ba'da an aqula a'udhu billahi minash shaytanir rajim inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Akadi Arabiin keenya Qur'aana kanatu walitti nama qaba, qalbii nama Rabbitti amanee guyyaa akhiraatti amanee walitti qaba, nama qajeelchas Rabbii guddaan nu hime. Inna haadha al-Qur'aana Qur'aanichi kun yahdii lillatii hiya aqwam, nama qajeelcha karaa isii qabjettuu sirrii taate karaa Rabbitti nama geessitu rasuula isaatti nama hidhachiiftu إسلامما بريدا كانت رتنا مقاجيتا ويبشر المؤمنين إن قمتشي سمون توتا الذين يعملون الصالحات جرى قرآن كانت أمنني قرآني براني وان إسا كيس جرو حلال سا بحرام سا محكم سا متشابهات سا وان إسا كيس جرو قصص إسا كيس جرو هند ورى براني اتهجتنو في قمتشي سا قرآن كون Maaltiin gammachiisa harri biyyi duniyaa kuni biyya nagadaati, biyya waa irratti facaafatan, biyya keessatti waa kassabatan, biyya keessa taa'anii akkaawuntii Khaaliqaarra galfatanii qiyaamaa itti milkaa'uudhaaf deeman biyya nagadaati biyyi kun. Erga biyya nagadaa ta'e namoota of beekee tattaaffii godhee yeroo ofiitti fayyadamee umriitti ofiitti fayyadamee caafiyaa ofiitti fayyadamee nama Qur'aana Rabbiitiif ahlii ta'ee Qur'aana Rabbii baratee Qur'aana Rabbiitti hojjetee jedhe kana gaafa inni biyya nagadaa kanarraa ka'ee kontoraanni isaa dhumnaan gallitti geenyaan galgala namni manumatti gala. Biyyi duniyaa lafa gabaati, lafarratti nagadatan Qur'aana Rabbiitiin saahiba ta'anii matnii isaa qara'anii haffazanii ma'anaa isaa baratanii itti hojjetanii waan inni dhowwirraa dhowwamanii waan inni ajajamanii biyya irratti nagadatan biyyi duniyaa kun. Namicha akka kanatti nagadatee biyya kanarra jiraatee jedhee gaafa inni asirraa galee Qur'aanni kun gammachuu fuuldura kanatti isaa jiru isaa hima. Qur'aanni kun ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا من دا قداتو ربي برت إساف جرى جئتي نمتم قرآن وكان نمتم قرآن كانت يوم قجيلوما هدى للناس جل رب العالمين هدى للمتقين جل ربي قدان قرآن ما كانت أفما ساتي قرآن ما ربي كانت يو شفاء نورا إفادة ربي تو قرآن كيس ستبو جل ستبو فنير يا نبي محمد قرآن نورا إفا قجيلوما قلبين نما قلبين ركم دينا ما لا إتين فيو ركم دي قلبي دي ركم دي قاما مؤمن توتا إتين فيو سرتبوه نجد القرآن كان كنافو قرآن نكون وايرو في كنوفين برباتي ساتي عمري في كنوفين سمو في كنني إتول فدتشون الرأبو في كنني في إتين جيفتني قرؤون وان برباتي ساتي وان سلا المنا ما لبي لها كان الرتي بربادو warqii dhaafi birrii dhaafi jireenya ijaarrannaa manaa fooqii dhaafi bitannaa makiinaa fi jireenya adda addaarraa kan ittiin umrii ofiitiif yeroo ofii itti kennanii aarsaa kaffalanuu qur'aana rabbii ta'uu qaba. Maaliif huwa kalaamullahi tabaaraka wa ta'aalaa isatu haasawa rabbii guddaati. Namni qur'aana rabbii qara'u ahlul qur'aani hum ahlullahi wa khaassatuhu. Qur'aanni rabbii kalaama isaati waan ta'eef
namni kalaama rabbiitiin haasa'u ahli rabbiiti warra rabbii isaa filate ummata uume makhluuqa uume keessaa warra rabbiin kophaa baasetu ahli qur'aana rabbii ta'a. Kanaafuyyuu rabbal aalamiinaan rasuula isaa gaafa barsiisu alayhi salaatu wassalaam jibriiliin itti ergee gaara hiraa'ii keessatti gaafa fide iqraa qaraa'isu akka qur'aanni kun juhudii barbaada tattaaffii yeroo ofii aarsaatti kaffaluu jismii isaanii qaqqabee jibriil cucummee qiqimmiidee as qabee qara jedhe gadhiise maa ana biqaariin anoo qara'een beekuu jedha. Tola akkasiin teenyaan bishaanii mitiin dhugamu biddeenaa mitiin nyaatamu uffataa miti lafaa fuudhameen uffatamu maal barbaada ija ofii aarsaa kaffalanii akka ijichi ilaalu ta'u arraba ofii aarsaa kaffalanii akka inni qur'aana rabbiitiin haasa'u godhu yeroo ofii aarsaa kaffalanii yeroo kennanii fi akka qur'aana rabbiitiif saahiba ta'anu qur'aana rabbiitti fayyadaman qur'aana rabbii qara'an ta'uudha. Maaliif jennaan qur'aanni rabbii yoo qoma namaa kana keessa jiraate fakkeenya isaa rasuulli rabbii alakaahanu sallallahu alaihi wasallama akka nama namni gaariin maatii guutuu wajjin qabeenya guutuu waa tokkorraan hafnee wajjin keessa jiraataaru mana akkanaatti fakkeessane mana qoma qur'aanni rabbii keessa jiru akkanatti fakkeessan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Qoma qur'aana rabbiin qabne arraba qur'aana rabbiin qaraane ija qur'aana rabbii hin laalin sammuu qur'aana rabbiitiin saahiban ta'in qaamuma guutuu uumamee ka'ee qur'aana rabbii kanarraa qoodan argatini kamathalil baytil kharib jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam akka mana onaati jedhe. Manni onni namni keessan teenye maaltu keessa ta'a? Hayawaana keessa ta'a, hantuuta keessa ta'a, qoncuu adda addaa keessa ta'a, buuqataa adda addaa keessa ta'a, bofa adda addaa keessa ta'a, bineeyyii adda addaa keessa ta'a. Obboleewwan koo wanni bakka kanatti ofii dhaamaa isinii dhaam qur'aana rabbiitiif aalihatan qur'aana rabbii haa baran isa bara inni barate ma'anaa qur'aanaa haa baratu halaawaa qur'aanaa arguun lazzaa qur'aanaa arguun ma'anaa qur'aanaa yoo barani yoo ma'anaa qur'aanaa baratani qur'aanichi lazzaan isaa barama qur'aanni lazzaan isaa baramuun. Kanaafuu obboleewwan namni arrabni isaa qur'aana rabbii danda'een qaraane akka waan luugamnitti jiruuti jechuudha. Namni qur'aana rabbiitiin haasa'u horii luugamnitti bahee marga gaarii dheeduudhaafis bishaan gaarii dhuguudhaafis wanti sii daangessu hin jiru. Namni qur'aana rabbii qara'u garuu rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam almaahiru bil qur'aani ma'a safaratil kiraamil barara. Obboleewwan koo wannin ofii dhaamaa isinii dhaamu dhiiraaf gennoota xiqqaa guddaa ka'asii fi kan bakka biraatti nu dhageessanu namni qur'aana rabbiitiin saahiba taate akka malaa'ikaan rabbii samaa'iidhaan dhuftee si wajjin saahiba taatee jirtu beeki. Namni malaa'ikaa rabbii wajjin saahiba ta'a jettu qur'aana rabbiitti saahiba ta'a qur'aana qara'a yeroo keessan qur'aanaa kenna sammuu keessan qur'aanaa kenna ija keessan agartuu bareedduu rabbi isinii kenne kana utuu rabbi isinirraan fuudhiin qur'aana rabbiitiin ilaala. Aqlii keessan rabbi isinii kenne bareedduu kan utuu rabbi isinirraan jijjiiriin qur'aanaa kenna. Qaama keessan humna keessan bareedduu kana karaa qur'aana rabbii itti barattan ma'anaa isaa itti barattan lafzii isaa itti barattan hifzii isaa mataa itti fudhattan karaa kanaaf yeroo keessan kennaa hadara. Maaliif malaa'ikaa rabbiitii wajjin jireenyi kan kee yeroo hunda rasuula rabbii jedhan sallallahu alaihi wasallama namni qur'aanaan arrabni isaa collee ta'e makaarija isaa beekee sirreetti namni kan qara'u ta'e ma'a safaratil kiraamil barara malaa'ikaa rabbiitii wajjin jira jedhan. Akka akara tokko keessatti haasa'amee jirutti nama qur'aana rabbii kana tolfatee qara'u jedhan malaa'ikaa samaa'iidhaa rabbiin heeyyama gaafattiidhan. Yaa rabbi gabricha kee kalaama keetiin haasa'aa jiru kanaan dhaqee ziyaaraa dhaqee daawwadhaa heeyyama naa godhii jettee samaa'iidhaa heeyyama fudhattee gadi kaatiyadha. Wagguu dhufte jihaa dugda isaa kanaan hamma ijji ilaalee argu kanarraa fagaattiidhan. Misalli qur'aana rabbii qara'u kanayyi yaa rabbi hadaraa gara fuuldura isaatti naannessi nama kalaama keetiin haasa'aa jiru kana fuuldura fuula isaa keessan achi as laalaa jettee kadhannaan gara fuulduraa kanatti immoo gara inni taa'ee qara'u fuula isaa fuulduratti dabarfamtiidhan. Fuula isaa fuulduratti yeroo dabarfamanii jedhan asirra taa'anii obsuu dadhabanii hadaraa yaa rabbi itti nu dhiheessi jedhu jedhan. Itti nu dhiheessi jedhanii kadhatanii ammas itti dhiheeffamu jedhan.
أما سر بودا يرو قرآن ربي يرو نمي تتريا تنيجلن حضرا يا ربي صوتي نمي كلام نكن كي أفاني سابه أفاني ساتي بهادر كون أفور قرآن كيتين أفان ساتي بهادر كوني أفان كين يحسينو جوفي كين يحسينو تي حضرا أكا أفان كين أفان ساول الركام نوهيمي جدني ملائكة ربي كدنان جدن ربي هي يما قد إفين نان حمد ني قرآن قرأ إفت أتي أفان أفيت الأبتتي جدن قرآن ربي إراكم فتي إراك أجي فتي جدن لافا كان حضير نمني جدن متوكو قرآن تون نقرأو سورة الكهف يوكا سورة بقرة جتشو جرا وتون قرآن قرأو فردن لمن كيسات أبو توكو كاتي دي ديشتي جنان مالتاتي فردكون دائما أبراك أبا كنت إرنا جلاء الجتي جدي قرآن سلا كمتي وقت ديسي قرارو خنا قد ديسي كاي أولي قديلا ليك أبي أما قرآن تدي بيه فرد دي ديشتي لا بچو أمنان ديسي قرآن الآبي بوليغانا ملك رسول ربي تيمي جنان صلى الله عليه وسلم وتو قرآن كان قرابل تيرات بر ملائكة ربي سدا وچو سماعي لغا ديروفته غنم أول كاين قبه لالي جد وقونا كان قبه لالو أصلالي چلالي لفكنا بربالي لبيرون كان متاكو الفودو كان أكا دوميسا كيسا كان أكا باوزا قدا دائفو ويتقولو مديمة جد وتو ديمو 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 إجا كورا بغانا أربونا بيريزي جد أكيه ميغانا مرسولا أهي أتو قراء أتو كسمت قراء بول تجرات تجرانين سلا ملائكة ربي تيسي سلا جيفة شروف تكون نمني هندي غنم سلا كأي أچت أرغا سلاهي جران قرآن ربي نمني كاهو بولي وانكو ملائكة ربي توجنين جر سمائي ملائكة دفت وجن أجيفت الذي يتتعتع في القرآن وهو شاق عليه نميتشي أتو قرآن اتجاباتو الرمني ساقين قاو قبتشو دبا يروهن تجهدي أفيد كنّي تتافي أفيد كنّي قرآن ربي كانت صاحبه مجدًا صواب لم تساكن مجد الرسول ربي صلى الله عليه وسلم يا صواب لم صواب إن جهدي أفيد تتافي أفيد كنّي يرو أفيد أرسات كفليك جتودي في صواب إن قرآن ربي كارود ساكن مجد قرآن ربي كبيتو كتي توانا ما كفلم كبيتو كتي كانت توانا ما كفلم رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمني من قرأ حرفا من كتاب الله فله 10 حسنات لا أقول ألف لام ميم حرف نمني قرآن ربي الراك وبيتك كتي قرأ ثوابك أن تكن وابدا أنا نمتش ألف لام ميم جدًا وبيتك كتي قرأ جد وجد الرسول ربي صلى الله عليه وسلم ولكن الألف حرف واللام حرف والميم حرف ألف لام ميم يروجد نمني ثواب صدوم أرغتي كعبتي ثواب صدوم أرغتي أكين ياب نمني يو بسم الله الرحمن الرحيم يروجد حرفي يو كان كوبي كودا ميكا كودا سجل ثواب ميكا أرغتي كينام كون إبتوكو سجل تميتو بسم الله الرحمن الرحيم قرآن ربي قرأوني يا قرآن ربي قرأوتي يوكجلو ثواب إبتوكو سجل تما نقدين دنيا كيسا كان أول فكاتو ماليغا كان نمني روبا كيسا ديمي عمسا كيسا ديمي ركوستا ديمي بيلا ديمي قوق آيروسا هند كيسا جراتو ترفي كان أرغتيتي أمة الإسلام كل يوترفي آخرات جنة ربي تنرغتنو بكتن دولت بكتن دلوم نت فول رب العالمين والأرجل كناف وهدرا ilman keenya biqiloota lafaa ka'u kana quraana rabbii akaraasiif akka obboleessa keenya kaamilin mana sheeka keenya bira erga daa'imummaa isaa quraana lafdhii irraa jammare sheeka keenya bira hajji sheekota hajji mahmudiin bira taa'ee ammallee kunoo mana isaan keessa taa'anii ilmi qaraasisaa turan keessa kennanee fi jennaan isaan bira taa'aa jira isaan bira jirra amma nuti bakka kanatti argamu erga quraana lafdhii irraa qara'e ututa kahin ifatin halkan sagu yarra qara hifzi tidabarfati alhamdulillah hifzi afdal sawaba kana maana sa qara'uti leda warfati hadisa qawda warfati kana wajjini yero ofi kenne ijolle bainal maghribi wal isha qur'an qara'amu jalqabirra kani daldalan guyana gadarra olan kan qara'ani basan tujirani muca kana rati alhamdulillah rabbil alamin hojjetan motumma kammana motumma keessa hojjetan kan qara'anii baasan tu jiran doktorri mana haakimii hojjetu maqaa isaanii isinii kaasuu hin dandeenya nama beekamaa abalu jechuutti beekamu
nama qur'aana maghribaa fi ishaa yedduu qofatti qaraanee baasantu jiran akkuma kana tattaaffii kanarraa dhiirarraa dubartiirraa kan qara'aarantu jiran bakka kanatti kanaafuu yeroodhuma hunda kan jara qara'ee qofaa himuu utuu hin taane warrin qara'inoommoo erga qur'aanni rabbii kun jawaa qaama namaatis qalbii namaatis erga ta'e jaarsummaa namaati guyyaa qiyaamaa rabbiin namatti araarsa erga ta'e qur'aana rabbiitiin saahiba ta'uu qabna hadaraa yaa namni muslima ta'e gurri keessanis hin dhagahu ilmaan keessan qabaasisa khayrukum man ta'allama alqur'aana wa 'allama rasul rabbii ji'an sallallahu alaihi wasallam namni duniyaattis caalaan ta'a akhiraattis caalaan ta'a jettanu qur'aana rabbii qaraasisa qur'aana rabbiitiin ahlii ta'a namni ahlii rabbiin ta'a rabbiin koona haa jaallatu rabbii kootiin walitti siqa ani rabbii koot biratti jaallatamuun barbaada jettan qur'aana rabbii qara'a luugama wallaalumaa arraba keessan irraa fuudha jirbii wallaalumaa funyaan qartanii gurra keessan keessaa baasa zippii wallaalumaa ija keessan irraa bana qur'aana rabbiitiin ilaala jirbii wallaalumaa gurra keessaa baafadhaa qur'aana rabbii dhaggeeffadhaa luugama wallaalumaa ofirraa baasaa qur'aana rabbiitiin haasa'a hadaraa qur'aana rabbiitiin ahlii ta'a daa'ima keenya irratti gaa guddiftu diiniin islaamaa wanni ittiin guddatu wanni ittiin dagaagu wanni ittiin nu gaheen qur'aana rabbiitiin qur'aanni rabbiidha waan diiniin islaamaa ittiin eegamu aqiidaan wanni asula diiniidha furuuca diiniidha wanni hundi yoo qur'aanniin qara'amne waan ittiin eegamu qabu kanaafuu immoo biqiloonni lafaa ka'an dhiirarraa dubararraa qur'aana rabbii yoo baratanii ol ka'an lafzii isaa yoo baratan ma'anaa isaa yoo itti dabalatan diinii rabbii eeggatanii jannata rabbiitii of qopheessanii galgalli isaanii akka kan jannata rabbiitiif akka ta'anu ta'uunsaadha yoo qur'aana rabbiitiin saahiba taane obboleessa keenyaa kaamil shamsuu baga gammaddee isaan jenna baga rabbiin sirraa sababaa keetiin quban qabanadis sababaa kan keetiin mucaa mu'aaz jedhamu kana dargaggoo bareedaa biqilaa bareedaa kana sababaa si godhe baga rabbi qulfii wallaalumaa mu'aaz irraa bane zippii wallaalumaa mu'aaz irraa tarsaase jirbii wallaalumaa gurra isaa keessaa buqqise ati kan barsiiftes baga gammaddee obboleessi keenya mu'aazis kan baratte har'a asitti ulamaa'ota walitti qabde xullaaba ilmii walitti qabde warra ilmi rabbii jaallatan walitti qabde asitti sababaan kan kee asitti guyyaa hadhaa guyyaa kabajamtu guyyaa bareedduu kanatti gammachuu kana qooddatte baga gammaddee bagatti geesse akkuma kan keetii ilmaan muslimaa hundi qeerroo muslimaa qeerrittiin muslimaa manguddoon muslimaa manguddittiin muslimaa qur'aana rabbiitiin kan gammadanu kan argatanu kan irraa milkaahanu rabbi haa godhu jenna alhamdulillah assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ورقران ربي تبركه ربي نهاقود يا ربي آمين خلال ذيسان برسيفت يا ربي معنا سبرت وجدت يا ربي نولافس معنا ذا كم بر يا ربي محكمة متشابهة سعد برت وجدت يا ربي نولافس يا ربي وائس الرائق موان نتك أجلت حلال سا حلال تيغني حرام سا حرام تيغني اتك وجدت يا ربي نولافس يا ربي يروهن دا إسك أراني أهلي كيتاني ستدي أجبودك يا ربي نوتاسس كيرو كينيا أكما كانت قرآن ربي تفولا adde bi'anii qara'u bakka jiran hundatti magaalaaf baadiyyaa kan hin qabne masjida xiqqaa fi guddaa kan hin qabne qur'aanni rabbii kan itti qara'amu rabbi nu haa taasisu dhiira keenya dubartii keenya yaa rabbi itti nuu dammaqsi xiqqaa keenya guddaa keenya yaa rabbi itti nuu dammaqsi yaa rabbi kan qur'aana keetiin bakka hundi akka kanniisa gaaguratti galu masaajinni hundi madaarisni hundi kan hursu yaa rabbi nuu taasisu amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi amiin yaa mucaa kana kaamil kana nama gartanii iimaanaan guutame rabbi haa godhu ilmiidhaan guutame rabbi haa godhu muraada isaa rabbi haa guutu qalbii isaa rabbi haa fayyisu akkuma kana halqaa ilmii biyya kana keessatti dhaabbatee jiruuf illee kan irra deemee ilaalee sababaa ta'ee jedhaa jiru mucaa kana jechuudha miseensa horatee rabbiin alhamdulillah yoo arraba namaa mi'eesse nama milkeessuu yoo fedhe arraba namaa mi'eessa foolii namaa urgeesseetiyyi akka namni nama dhagahuu fi namni namatti dhufu nama godha jechuudha qeerrotii hunda hedduu kan qara'anii ka'anii haffazanii illee bakkeetti bahan sababni mucaa kanaa kan ilmiitti deebisee hedduutu jira kan hin qara'in kan amma deebi'anii qara'aranu hedduutu jira halqaa dhaabbatee jiruuf illee kan amiira godhannee bakka
مسجد التوفيق كيسة أمكر أماجر حلقة الرضوان كجرمو دامبي كمتو ملحق مسجد توحيدتي الحاقة بدامتي كنجرتو كان كرامو دامبي كمحلقة دبرتوتا هدو دافي درسوتا هدو دان كراماجرو في الحمد لله مجا أمة التافي قد القرآن قرأي سيبازي كنا كامل تاجو كنا تويو أميرة وقنا يتتأي حميونا حر وقا أفريئون كان فوري دي ماجرو إسا جيتشو أكما كان حلقة أسدوبة مسجد السلامي تدابت اللي كان الردي ميلالي تواتشو دان وانا ددا عرسا كفلو دان أكما كان موهاد أيسا بيا كيسا جيران كان بيا كيسا جيرانو كيروتي كاكاسو دان أبوتي كبينيا كاكاسو دان إماموان كاكاسو دان إجولي هريوتا كاكاسو دان أسكيسة خيري قدا وجتا جيرا ما إسن هندنو mucaankum maaf wanni ni ta'abu akhiraadhaaf miti nu hundinuu qabrii keenyaaf akhiraa keenyaaf gala keenya galgala keenya jannata rabbii keenya bitachuudhaaf bakka jirru hunda akkana ta'abne diini rabbii na sharree gala yeroo keenya keessa aarsaa kaffallee gala akhiraa nagadanne birallee dhaabbanne mucaa kanallee jabeessine humna ta'uuniif barbaachisaadhaan hundinuu jechuu warri dhagahaa jirtan kan sagaleedhaan jabeessuun isin barbaachisu sagaleedhaan jabeessa kan qaamaan bira geessanii jabeessuun isin barbaachisu jabeessa alhamdulillah haala gaariitu magaalaa keenya kana keessatti jira akka kanatti rabbi nuuf dawwamsiisu haasida rabbiin irraa nuuf qabu bakkuma hundattuu bakka muslimtoonni muslimaatiin jiran hunda keessa magaalaaf baadiyaa keessattuu qur'aana rabbiitiin namni ahlii ta'uu qaba qur'aana rabbii barachuu qaba qur'aana rabbii saahiba godhachuu qaba jechuudha ofii dhaamna isinii dhaamna kan qaraatanis ma'anaa isaa baradha yoo ma'anaan isaa hin baramne lafzii qofa qara'uun faayidaa tokko irraan jiru waan isa keessa jiru hin barre walalaa isa keessa jiru dhuguu hin danda'u ifaa isa keessa jiru ibsachuu hin danda'u shittoo isa keessa jiru urgeeffachuu hin danda'u namni ma'anaa isaa hin barin kanaafuu kanatti nuu jabaadhaa isiniin jenna أنا سمت النابا هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته